Kampaniin qo'annoo qoricha German BioNTech jedhamu waggaa dhufurraa eegale Afrikaa keessatti wiirtulee oomisha talaallii koronaa banachuuf karoorfachuusaa beekse. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiinii Itoophiyaa irraa oduuwwan ganama kanaa waliin Taaddasaa Tarrafaatti hanga xumuraatti waliin tura. Oduu jalqabaatiin naannoo waajjiraa ministeera muummee bakkee awwaaree jedhamutti manneen tajaajilaa tola ooltummaa ganna kanaatiin haaromfamanii ijaarsa isaanii xumurame bakka ministeerri muummee Abiyyi Ahmed argamanitti walharkaa fuudhinsi taasifameera. Haaromsi manneen baatii tokko gaditti kan xumurame yoo ta'u, maatiin manni haaromsameefis gammachuu isaaniitti dhaga'amee ibsanii jiru. Abaayyoo Kafanii dabarsaa qopheesseera. Manneen dhaabbiin isaaniis. Gubbaan isaanis qorqorroo dulloma kunniin naannoo waajjira ministeera muummee bakka awwaaree jedhamutti kanneen ji'a tokko dura viidiyoon isaanii waraabamedha. Haaromsa manneen maatii 8 of keessatti hammatanii jiraachisaa turan kanneen ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed Republican Gaardii waliin ta'uun baatii tokko dura jalqabsanii turan. Manneen kunniin. Turtii baatii tokkoo fi 72 hin goone keessatti ijaarsi isaanii xumuramee maatii 8 kanneeniif bakka ministeerri muummee Dr. Abiyyi Ahmed argamanitti dabarfamanii kennamaniiru. Maatiin fuula ifaan manneen haaromfaman kanneenitti galan gammachuu isaanitti dhaga'amee ibsatanii ministeera muummees eebbisaniiru. Faxaari isu tohalamta fiti miixabbiqa. Faxaari miixabbiqillee naanta danaa bittoonni nyaan basalaamu munuunoroo. Waaqni karuma hundaanuu si'a tiksu. Waaqni nuuf jedhee si haa eegu waaqni gammachuu siifa kennu. Haadhi kunis manni duraanii maal akka fakkaatuu fi mana haaromfamaa argatanittis gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsataniiru. Koraaxaa tophaanu mayirabaa sobsobbanyu gorabeetu. Kanaan duraa manni koof nama jibbisiisa ture amma garuu ollaa gaarii naaf kenne osoon homaa hin baasin naaf ijaarame amma gammadeera dooktar Abiyyi umurii dheeraa naaf haa jiraatu. Inni amina amxichi. Ahunimmaa tajaajilatu edmee laabichi. Manneen tajaajila tola ooltummaatiin saffisaan ijaarsa isaanii xumuramee maatii 8 dabarfamanii kennaman kunneen tokkoon tokkoon isaanii saalonii fi kutaa ciismaa kan qaban yoo ta'u maatii kanneeniif galiis akka argamsiisaniif kutaalee daldalaaf oolan ja'a waliinis kan ijaaramanidha. Hojii raawwachiisaa olaanaan koorporeeshinii hojiilee ijaarsaa Itoophiyaa Yoonaas Ayyaaluu manneen kunneen teeknooloojii ijaarsaa saffisaniin bifa qulqullina qabuun ijaaramuu isaanii ibsu. Qadmoo እንደነበራቸው ስፋት ፕሮፖርሽን ሁሉም ሚኒመም አንድ መኝታ ሳሎን የራሳቸው የሆነ ኪችን እና ቶይሌት እና ሻወር ያለው ቤት እንዲኖር ነው ያደረግነው። አካታድማ ባልኢነ መነን ዱሎማ ቱረኒቲን ሁንድሳኒ ኩታ ጭስቻ ኩታ በከቴሱማ ካን ወሊን ኛታ እትብልቼ ፈተኒፊ አከሱመስ መነፍንጫኒፊ ቃምነት ዲቀተሙ አከቀባተኒቲ ካንጃረሜዳ Iddoo itti mari'atamuu fi daa'imman itti taphatanis ni qaba. Ijaarsa halkaniif guyyaa hojjechaa turre kanarra muuxannoos arganneerra. Teeknooloojii haarawaa hojiirra oolchineen manneen kanneen baatii tokkoof walakkaatti kan xumurredha. Miseensotni Ripaabilikaan Gaardiis hojii tola ooltummaa harka qalleeyyii rakkoo keessaa baasan kanneen irratti hirmaachuun gammachuu kan isaanitti uumu ta'u ajajaa itti aanan Ripaabilikaan Gaardii Birgaadar Jeneraal Abdurroo Kadir dubbataniiru. Inni babakulee Ripaabilikaan xibbaqaasim haayil baxaam kafatan yaa'uun dasanii isaamanii. Izii bafiitti beetuu naa qo'alloo. Ani gama kootiin maqaa Ripaabilikaan Gaardiitiin gammachuu guddaatu natti dhagaama. Manneen kanneen waan isaan fakkaatan nan beeka. Manneen haaromfaman kunneen miira addaa natti uuman biyyi keenya nagaa osoo taatee hangam kana hojjechuu akka danda'an waan namatti agarsiisudha. Mul'ata biyya guddisuu Dr. Abiyyi qabatanii socho'aa jiran galmaan ga'uuf halkanii guyyaa isaan waliin jirra. Maatiin mana haarawaatti galan kunneen gadadoo isaanii keessaa bahanii gammachuun isaaniis kan dachaa ta'eera. Gareen Shoroor keessaa dabalisa baasaa uummata Tigraay karaa Maayitsimirii fi Addaarqaay qaxxaamuruudhaan. Magaalaa Gondar tochuuf yaalaa turus kaayyoon isaa kun garuu raayyaa ittisa biyyaatiin fashalaawusaa ajajaan kutaa waraanaa 54 koloneel Yeshibar Kidaanee himanii jiru. Torbaan kana lola adda waraanaa Addaarqaay ture irrattis
dargaggoonni dabarqii fi dibaar meeshaa waraanaa garagaraa boojii isaanii himanii jiru mangistu akkuma dabalataa qopheesseera. Gareen shororkeessaa TPLF waraana biyya diiguu naannoo Affaarii fi Amaaraatti banuun waraana geggeessaa jira. Gareen kun maayitsamrii fi dabarqaa'ii qaxxaamuruun magaalaa Gondor to'achuu fi waraana ergee galee baatii tokko ol kan lakkoofse yoo ta'u, kaayyoon gareen shororkeessaa kun qabate raayyaa ittisa biyyaatiin fashalaa'u ajajaan kutaa waraanaa 50 koloneel Yashibar Adaanee himaniiru. Yaallanabbate dirqaa'ii maayitsamrii qaxanaa nu. Naannoon nuti jirru qaxanaa maayitsamrii dabarqaa'iidha. Yeroo darbe gareen kun naannoo kanatti aleellaa banee ture garuu adabamuu danda'eera. Humni waraana isaanii hedduun madaa'uu fi du'aniiru. Isaan naannoo dabarqaa qabanneerra jedhu. Isin garuu iddoo nuti jirru dabarqaa irraa fageenya akkamiirraa akka jirru agartanii jirtu. Ammas naannicharraa humna diinaa barbadeessuun naannicha bilisa kan baasnu ta'uu keenya guutummaatti isiniin ibsuun barbaada. Waraana gareen shoror keessaa kun torban kana taasiseenis garicha irratti miidhaan guddaan qaqqabuusaa koloneelichi maniiru. Baxalaat kisaaraan tsar indosu doquxur maccoot buzaas falgan. Miidhaan isaan irra qaqqabe lakkoofsaan himuun hedduu hin barbaachisu. Akkuma kanaan dura jedhe miidhaa diinaa nu caala uummata Tigraay osoo gaafattanii gaariidha. Kutaa waraanaa lamatu lolicha irratti hirmaate. Kutaan lamaanuu bifa deebi'ee socho'uun dandeenyeen rukutamee deebi'eera. Kutaa waraanaa 54ffaatti ajajaan birgeedii 1ffaa koloneel Mohaammed Muusaa gareen kun waraana tibbana geggeeffameen miidhaa hamaaf saaxilameeraa jedhan. Yejammarau 11 sa'aat laayinu ugaa yejammarau. Waraanni sa'aatii 11tti jalqabe guyyaa guutuu gaggeeffamaa olee bule haala gaariin waraanneerra. Gareen shororkeessaa TPLF dhalattoota Amaaraa naannoo sana jiraatanii fi dhalattoota Tigraay waraanicha irratti humnaan hirmaachisuun miidhaa hamaaf saaxileera. Waraanni garee shororkeessaa TPLF adda waraanaatti daa'immanii fi haadholii dirqamaan hirmaachisaa akka jiru simameera. Gareen kana guutummaa guutuutti barbadeessuun yeroo gabaabaatti naannicha bilisa taasisuu fi hojjetamaa akka jirus ajajaan kutaa waraanaa 54ffaa koloneel Yashibar himaniiru. Bataam ziguujjunoo, waxaatuu ziguujjunoo, minishaawu ziguujjunoo. Dargaggoon baay'een qophiidha. Milishaanis miira gaarii qaba. Bulchiinsii fi nageenyis qophiidha. Gama kanaan shakkii hin qabnu. Kanaaf diina keenya barbadeessuuf kun tarkaanfii isa dhumaatii jedhee yaada. Hirmaannaan dargaggoota kaaba Gondor raayyaa ittisa biyyaa waliin ta'uudhaan garee shororkeessaa kana barbadeessuuf taasisan seenaa keessatti kan yaadatamu akka ta'e ibsameera. Shirri garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay raawwachaa jiru lammiilee Itoophiyaanotaatti abjuu jalaa ta'aa jira jedhan sadarkaa ministeraatti qindeessaan giddugala ijaarsa sirna dimokiraasii Dr. Alamuu Simee. Dr. Alamuu Simee dabalatee hooggantoonni olaanoo biroos adda waraanaa wallootti argamuudhaan raayyaa ittisa biyyaa jajjabeessaniiru. Gabaasaa Yiimar Adam nu ergee olaanaa yaaddessaa qindeesseera. Tokkummaa lammiilee biyyattiitiin aangoo saamichaarraa kan mulqame murni abuut ammas fedhii gara aangootti deebuudhaaf qabu milkeessuudhaaf sochii taasisaa jiraatus garuu lammiilee Itoophiyaa fi raayyaatti isaatiin fedhiin isaa milkii dhabaa jira. Abbootiin aangoo olaanoo mootummaa adda waraanaa wallootti argamuudhaan raayyaatti isaa milishaa fi humna addaas jajjabeessaniiru. Sadarkaa ministeeraatti qindeessaan giddugala ijaarsa sirna dimokiraasii Dr. Alamuu Simee fedhiin humnoota shororkeessitoota kana lammiilee biyyattii biyyaaf dhaabbataniin abjuu jalaa ta'eeraa jedhani. Wayyaanee agaraachinin ለማፍረስ ህዝባችንን ለማዋረድ ያጣውን ኢትዮጵያ ላይ ያጣውን የዘረፋና የጭቆና ስርዓት መልሶ ለመገንባት ሙርንኩም ቢያ ከኛ ሳሙፊ ሐዋሳ ከኛ ሰልብሱዳፊ ስርና ሜዳ ሐዋሳ ለሚለረቲ ፈይቱሬ ይረደብዩፍ ኩኒዮ እንታይነሞ ኢትዮጵያ ዲጉዳፍ ሐልከኒ ፍጉያው ጅቻጅራ ፋይዳ ዱንፋሳፍ ጀቸስ ደርገጎታ ናንቻ እብደቲ ነቃጅራ ፈዲን ገርቱ ከና እጆለብያፍ ዳበተን አከከሰኒ ከና ዋንቀምኑፍ ፍይጠና ከምባኒ እስኒፍ ምርከነሱን በርባድ ልጆች በተባበረ ክንድ የወያኔ ህልም ኡን እንደማይሆን በእናንተስም ያለኝን ከፍተኛ አመነት ላረጋግጥላችሁ ወዳለሁ ሆምኒ ሽሮርከሳ አቡትኩን ሆምኖታ በየከሳፊ አላፈ የደሙዳን በየትዲ ጉዳፍ ያላትሩስ አካታ ወሬንካኔ ፈከኛ ተኡቲ ካን አዋለሙደሲ ጀደኒም ወያኔ እኩልነትን አልቀበልም ብሎ ነው እየተዋጋን ያለው የትግራይ ወጣትን የትግራይ ጻናትን ሆምኒ ኮኒ ወልቅጥማ ህንፍራዱ ጀቹን ወራና ጅራ ተረጋጎታፊ ዳይመንድ ትግራይ ካን ፍጣጅሩስ ካናፊ ሃሎሊን ትግራይ በራበራን አካቦአኒ ካንታስ ዲኖታ ላፊ ከሳ ካነን አካሸኔ ፈየደሙን ቢያዲጉፍ ሆጀቻጅራ ወንተንስ ኒ ምርከነ ሱገሩ
humna kanafi arrabasa yeroga wabati kanawaluta kana ammo isen goto ta kenya turawata Ethiopian nimowatti nashannifalen Ethiopia tashannifalen Ethiopia werarto tabiya larra ega kanturan gotonni ijollen she hardas akabiyatti rakolet dufe kana nibarbadesu kanjadan ammo data minister rayat sabiya kantan fissa walde sambetdam አሁንም ወደፊትም ከጎናችሁ መሆናችን የፖለቲካ መራሩ ከጎናችሁ ህዝቡን ያስተባበረ አመስቴ ገረፉል ድራቲ እስንጭና ጅራቹ ከኛፊ ወገንቶን ሲያሳ እንጅፈኖ በርባደሙ አከፍደኒፊ እስን ወል እንጅራቹ ኢሳኒ አገርሲሱፊ ቢይ ከኛ ራኳ መከሰ ሴንቲኬሳ ካንባቱ ወረን ካናዱራስ ባሳቱራን ጎተተ ጆሌ ሼቲኒ አመስ ጆሌን ሼጅሩ ራኮ ካነኬሳ ኒባፍና ድል በድል እናደርጋታለን አጃጆን ወራና አዳ ወራና ወሎስ ገርቶ ሽሮርከሳ ከነበለ ሱዳን ብርመድማ በየቲ ከንምር ከነሰንታኦሲ ሂማኔሮ ገሬን ሽሮርከሳ ደብሊ ሰባሳ ኡመታ ትግራይ መጋላ ዳርቃይቲ ማቲ መነተኮጃ ሜሻ ወራና ጭማዳን ሀሌላ ርጋጄ ሴቦዳ አከነዋለም ነፍዶው ሚሴንሲ ማቲ ሚደመተኮ ሂሜራ ሚሴንሲ ማቲ ሚደማ ከናስ ካንታን ጅራቱን መጋላ አዲያርቃይ አዴ ሀገሬ መኮንን ሀዳ ኦቡሌስ ኢጆሌ ሼለማ ፊፍሮተምብሮ ነመለማ እዶቡነን ኡጉቲ ሀገያ ኩረጃ ሜሻ ወራና ጭማቲን ንኳሳን አጄፈ ሙሳኒ ዱበተኒ ጅሩ ገባሳ ይሄነ ዋጋቸው እመቤት ተሾመት ዴሳ ፈሰዎች ሁሉም ናጣዎች እናቴ ወንድሜ ወንድሜ ልጆች ሁሉም በቃ ምንም ነገር ማቲኮ ሄዱ ዳቤራ ሀዳኮ ኦብሊሰኮ ፍጆሌ ሳላማን ጁንታን ሜሻወራና ጉዳ ፈየደሜ እትዶካሱን አጄሴራ ወሪ ኦላስ ባከቶኮቲ ወሊን ሚዳማን ወልማንዱ አንጅሩ መነከኛ ቁፋ ሬፈጃፊ ወረመዳን ሰዲቱ በሂ ሽንቶኮ ኒትዮብሊሰኪ ያቲ ሁንዲሳኒዩ እዶቶኮታኒ ኦሶጅራኒቲ ካንጋላፈተማን ማቲያ 60 ዲሆናትና ወንድሜ 45 ወይማራ ሀርሜንኮ ನಮಗಾಜ ತಮಾಯೋ ತಾತು ಒಬ್ಬಲಿಸಿಕೊ ಒಗ್ಗಾಫ್ರ್ತಮ ಡ್ಯಾಮ್ಟಿ ಸಾತು ಕೊಗ್ಗಾಶನಿ ತೊಕ್ಕ ಮೂರೇ ಫುಜಿಯಾಜಾ ಒಬ್ಬಲಿಸಿಕೊ ಹೊಮಾಯು ಹಿಂಬೇಕು ಇನ್ನಿ ಹೊಜಿಗು ಯಾ ಹೊಜೆತೆ ನಮಜರಾತು ಡಾ ಹರ್ಮಿಂಕೊ ಸಕ್ಕಸುಮ ಅಮ್ಮ ವರ್ರಿ ಮದಾನಿಯು ಯಾಲಮುಂಡಂಡೆಂಗೆ ನೇತಿನ ಒಬ್ಬಲಿಸಕೋತಿ ಗತೆತ್ತಿಫಿ ಹರ್ಕಶೆ ಅಕ್ಕಸುಮಸ್ ಮಿಲ್ಶೆ ಬಾಯೇ ಮಿಡಮೆರ ಗರು ಮನೆ ಅಲಾದೆ ಮುಂಡಂಡೆಂಗೆ ಗರಬಾಡಿಯ ತಿಗೇಫಮ್ತೆ ಫಗೇನ್ಯ ರಸ್ಜಿರ್ತಿವಾಂತೇಫಿ ಜುಂಟಾನ್ ಗರಜಬೇಸುಕುನ್ ತೈಜೆಡೆತುಮ ಉಮ್ಮತ ಫಿತುಫ್ಮಲೆ ನಾನ್ನೋ ಸನ ಹುಮ್ನಾ ವರಾನಸ್ತೆ ವಾಜಿರ್ತು ಕೊಲ್ಲೆಂಜುರು ಇಡ್ಡೋಸುನ್ ಮಗಾಲರ ಗದಿ ಬಹೇಜರ ನಮೋನ್ನೆ ಮಿಡಮಂಕುನಿಸ್ ವಂತೆ ಬೇಕಾನ್ ಹೋಮ್ತುಂಜುರು ವಾಗ್ನಿ ಡುಗಾಸಾನಿ ನಿಬಾಸಜೆಡೆನಿ ಆದ ಇಸಾನೋ ಮಾಂ ಬೇಕಾನಿ ಒಬಲೆ ವಂಕೋ ಲಮಸ್ ಬಕ್ಕಸಾಂ ಬುವಾನ್ ಹಂಗಮ್ಮಾ ಹಿಂಬೇಕು ಜಿರಾತನಿಸ್ ಡುಅನಿಸಿಂ ಬೇಕ್ನು ಬಿಬಿತ್ತಿನೋಫ್ನೆ ಜರ ಹಾತಿಕೊ ಗಫಕು ಜಾರು ಕುತಮನಿ ಅಕ್ಕನವ್ವಾಲಮ್ನೆ ಜಡಮೆ ಡೋವಮೆ ದಿರ್ಕೀಡನ್ ವರ್ರಿಗಂದ ಅವ್ವಾಲನ್ ನುತಿ ಅಕ್ಕ ಅವ್ವಾಲನಿಯು ಬಕ್ಕೆತ್ತ ಅವ್ವಾಲನಿ ಸಿಂಬೇಕ್ನು ಅನಿಸಾಂ ಬ್ರಹಿನ್ ತುರ್ರೆ ಲಕ್ಕಿ ಬಹಾಜನ್ನಾನ್ ರಕ್ಕೊ ಹಿಂಕಬು ಅಕ್ಕ ಉಮ್ಮನ್ನಿ ತಯಥಾನ ಯೋಬಾನ್ ನಿಬಾನ ಜಡನ್ ಹಾತಿಕೊ ಎಸತ್ತೆ ಅಕ್ಕ ಅವ್ವಾಲಮ್ತೆ ಹಂಗಮ್ಮ ಹಿಂಬೇಕ್ನು ባንኪን ሚሶማ ኢትዮጵያ በራስርና ቢታሽሮር ከሳ ደብሊ ሰባሳ ኡመተ ትግራይ ሊቂል ከሳ ቱሬ ዲቤንታና ፍርተምኒ ስሪ አካንታኒ በክሰራ ጂጂራ ማከብያ ተርገሚላልቺሴ ሪፎርሚ አዴም ሲፋማ ቱሬ ሃንጋ ሊቂ ባንኪቻ ስሪ ሂንታኒ ሪሱረ ደርቤ በራ ኩመለ ማፊ ቁዳ ሰዲ ቆፋቲ ቦአ ብሪ ቢሊዮን ሰዲ ቱቃ ሰዲ አርገቹሳ ፕሬዝዳንቲን ባንኪ ሚሶማ ኢትዮጵያ ዶክተር ዮሐንስ አያሌው ኢፕሰኔጅሩ ሀዊታ ፈሰ ደብለተሳቅ ዴስቴቲ ገሬን ሽሩርኪ ሳቡት በሩተናን ጎረቱረቲ ዳብሊም ሶሙሞቱማ ካራዴምስ ሴራናላን ክሳራ ኢረቲ ቀቀብሲ ሳቱሬራ ገሬን ሽሩርኪ ሳከናን ቀበኝ ቢያፊ ኡመታታን ዳብሊን ጅራን ሴራናላ ኦገነሙሳን ክሳራን ኦላና ኢረቲ ቀቀቤራ ባንኪን ሚሶሞ ኢትዮጵያ ሶገንስ ሴራናላ ሙርኒቻን ዳብሊ ክሳራን ኢረቲ ቀቀቤ ኬሳ ኢሰቶኮ ፕሬዝዳንቲን ባንኪ ሚሶሞ ኢትዮጵያ ዶክተር ዮሐንስ አያለው ግዱሴንቱማ አንገውት ሞቱማ የሮሰናን ሊቃን ሴረሳህኔ ገኒ አከከኔ ሙፍ ባንክ ቻድር ክሲሳቱሬ ረጀዱ ታልቃ ገብነት በጣም ብዙ ነው የነበረው በዚህ ከካቢ ግድ ሰንቱማ ሄዱ አከንቱሬ ናንዶ ከነት
project akana misomawad akasid yobades boru yerotiko kenudan akka sirra tutasuda male hindo watina jechun serafi dambi bank chamale liban gesifama turera liqan banki misoman kennemu halli itibadu dando usobe kamu adem selikan kun itti yemus banki chiksaraf qaqqabsi serajdan doctor johannes bidrochu sisatu tagabiun liqalen yero kennaman ibsa barbaachisa kuni buaqab kun buahin qabu jedame hala itti ilala mutujira kanaf hedunisa kanufe dufu samale hayyama sarat hundinu liqa kana kan argatani jechuda hallisa akka sirintane oso bekamu liqan kun halli initti hayyama maturinjira garin shururkisa kun banki misomaratti shururi negde gigesin liqan sirintane dibanta furtamrege akka ture dr johannes ayyalo ibsaniru banku yetebalashe bidru ndalho 40 liqan sirintane kenname kan banki misoma etiopia dibanta furtamr kakkabe ture kanafis sababni olanan hojmatni sirintane jirachufi banki fimamiltotni isa walitti dufenyi isan qaban Adem si sas hojmata bankicha kanine gne wantef rako kanafsa telemetre. Jijirama biyetti tirfein boda banki misomi Ethiopia ratti rakolin hojmata mulachatron halota sirresuf hoji hojjitamin calmatti woggotel lemmindarbanitti bo aqubsa galmesun danda amerasi jedaniro barabajata kuma lamafi 13 darbetis bankichi bo abri bilona sadi tuqasadi akkargateda Dr. Johannes Ayyalo kanibsan. Bankum lemejemara gize 3.3 billion bir tirf yatarafabet na yero jalqabatif buan birri biliona sadiqabti sadi argamer kanaf bankichi banko takeza sarka dumarra kanture barakanat gara sarka sadafat guddater barikuma lamafi kuda sadi bara milkaina ture hangili qaseeran la dibanta furtamarra ture barikuma lamafi kuda sadi ti gar dibanta digdami jaatirisun akkedandaami presidentin banki misom Ethiopia dr Johannes Ayyalo himaniru hojik indomina qabu bankichi presidentota nanule wulin hojjeten investmentoni buaqabes akkataani fi hangalika sirri hintane kannanule dibanta suddumi shanira gar dibanta kuda tokko tirisun danda amerasi jedaniru bankin misom Ethiopia namota liqeffatani fi qoda fudattota biroof leenji ga'a kennu dandawudan hojjetota isa ga'umsuuf hojile hojjetamu fi garangoto motumman giddusentumman himbarbaachifne dhaabbachuun sababa milkaayina isa olaanaatisi jedhameera gati mana kira dabalustae namota kireffatani jiraatan mana baasuun guyyoota 90 dhorkaadha jechuun bulchiinsi magaalaa finfinne beeksiraa bulchiinsi magaalichaa heera kira mana daangeessuuf bayirratti ibsaa kenne jira Yerod yoas magalichatti qaalayinsi jirenya babalachaa dhufuunisaas kan beekamudha jedhejira. Mootummaan rakkoo mudata jiru hambisuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhata akka jiru bulchiinsi magaalichaa beeksiseera. Kutaa hawaasa gadi aanaa kan hirmaachisu shira dinagdee hambisuudhaaf koreen hundaa'ee hojiiwwan garaagaraas hojjetamaa akka jiru beeksisee jira. Qorichi yeroo gabaabaa keessatti hojiiwwan hojjetan jijjiiramoonni qabatamaan argamaa jirus ibseera. Booruma kanaan heerichi erga raggaasifame gaafa guyyaa 18 ji'a 12ffaa bara 2013 irraa eegalee gati mana kiraa dabaluus ta'ee kireeffata manaa baasuun guyyoota 90 dhorkaa ta'uu ibsuudhaan yeroo itti aanutti ilaallame guyyoota dabalataatiin dhorkichi dheerachuu ni danda'as jedheera bulchiinsi magaalaa Finfinnee. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti dhaabbileen daldalaa 1,886 daballii gatii taasisan irratti tarkaanfiin fudhatamu biiroon daldalaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Biirichi haala waqtawaa daldalaa daballii gatii seeraan alaa irratti ibsaa kennee jira. Haaluma kanaan dhaabbilee daldalaa shira dinagdee uumuudhaan daballii gatii akka ol ka'uuf hojjetan irratti tarkaanfii fudhachuu beeksiseera. Dhaabbileen daldalaa kun 1,886 tarkaanfiin irratti fudhatame keessa eeyyamni dhaabbilee daldalaa 657 haqamuunis himamee jira. Akkasumas to'annoo magaalichaa keessatti taasifamaa jiruun mana kuusaa mankuusaa 369 sakatta'insa keessaa mankuusaa 20 oomishaalee seeraan malee kuufamanii waan argamaniif saamsamuu biirichi beeksiseera. Rakkoo qaala'insa jireenyaa bu'uurarraa furuudhaaf oomishaaf oomishtummaa qonnaa guddisuun murteessaadha jedhan hayyuun dinagdee Dr. Tashoomaa Addunyaa. Godina jimmaa naamannaatti oomishni boqqoolloo kilaasteraan misoomaa jiru daawwatamee jira. Amma beektashoomee dabalata qabdi.
ጎድነ ጀማት በረከና ቆና አርፋሳቲን ኦምሻብ ቆሎፊ ኦምሻሌ ገራገራቲን ላፍቲ ሄክታር ሚሊዮን ወለካዳው ለረቲ ሚሶማ ካንጅሪዮ ተው ከነኬሳር ቤንታን ጃታሚያፉር ክላስተራ ሚሶማ ጅራ ጀዳሜጅራ ጎድነ ጀማ አና ማናቲስ ኦምሻብ ቆሎ ክላስተራ ሚሶማ ጅሮ ሆገንቶኒ ሰደርካና ኖፊ ጎድና ዳወተኒ ጅሩ ዳወና ከነረቲ ከነርገመን ሆገናን ኮሚሽን ሚሶማ ፊ ከሮራ ኦሮሚያ ዶክተር ተሾማ አዱኛ ቆና ክላስተራ ባባሊ ሱዳን ሚሶማ ሚናኒ ጉድሱኒ ፊ ኦምሻ ፊዮም ሽቱማ አዳብሉን አካብያቲ ፌዲፊዲ ኤሲ ወልሲምሲ ሱዳን ራኮካላንሰ ጀረኛ ሙለቱ ፍሩን ታስገብሱኒ ደንዳማ ጀደኒሩ የሮባይ ቀለንሰ ገቲ ከን ኡመሙ ኤሲን አከበር ባደመት ዩንጅራን ጀቹአ ኤሲንሞ ገዲ ከንተኡ ኦምሽቱማን ባይ ጥቃዮተይ ከናፉ ሰገንታን አካ ጎድነት ከኔ ሆጆቻ ጀርተን ክላስተር ሚዳን ቦቆሎን ቀለንሰ ገቲ ገዲ ቡሱረት ገይ ጉዳ ቀባ ለንስ ገቲ አከሚቲ ገድቡሳ ጀልቀበረት ኦምሽቱማ ደበላ ጀቹአ ኦምሽቱማ ጉዳታ ኦምሽቱማን ጉዳይ ወተኡ ኦምሽኒ እንደበላ ኦምሽኒ ዮደበሉሙ ከረገባት ከን ኤስኑ እንደበላ ኩን ዮደበሉሙ ገቲን አካ ናኖቲስ አካ ቢያቲስ ገዲቡ አጀቹአ ቡልቻን ጎድና ጀማ አቡ አብዱል ሐኪም ሉስ ጋመሳንን ቆናን ቡቶን ጎድንቻ አዳ ቆና ቦረት ተፋ ከናንዱራ ኢትፈደማ ቱራን ቆና ማያቲን በከቡሱን ኦምሻፊ ኦምሽቱማ ቆና ጉድሱ ዳፊ ዴሲ ገልቴ ወን ቆና ፊ መካናይዜሽን ቆና ረቲቲ የፈተሚ ሆጀተ ማጅራ ጀደኒሩ ሰንጋራን አካካ ከዩ ኬኛ ባባዩ ኬኛ ሰንጋራን ቆኔ አማ ቆና አማያ ከና ጅጅሩ እንደንደኝ ፈዲ ጉደታ ዱፌን ለኮፍ ሰውመታ ደበላ ዱፌን ከናኒስ ጉቱ እንደንደኝ ሰንጋራን ቆኔ ከናፍ ትራክተራፍ ማሽነሪ አዳዳ ፈየደሙን መካናይዜሽን ይፈየደሙን ኢመሙርቴሳር ኢመፊለነው ተው እንደንደው ከናፊ በሩ መከነ ቆፈት ከነራ ካኔ ኢኒሼቲቭ አከናኖት ቀበመራ ከኤ ጎዲን ከንከኛስ አስከሰት ገሄ ጉዳ ፍረቴ ከንጅሩ ትራክተራ ናኖ ቶርባተሚ ጃሃተው ጎዲን ከንከኛት ገሹ እንደንደኝ ጅር ቆናምብልቶንስ ቢፋይ ጃራሚን ቾኮታኒ ክላስተራን ኦምሹ የገሉሳንቲን ሄዱ አርገታ ከጅራን ንብሰኒ ከነምኒኑ እቹ እናደመስቱ ገምታራን ዋነ ጀቱናን nus gurmayna yojenne bada fi faida qaba kanafi kanana ka gurmayna no jetamu da nan jedwan gara garumman jiru inni kun baaye gammachi sa da inna ilaltenus diratukko kunci sa sa ga fa kunci satanu gizu matukke fa tasani gize tukicha hammatani inni suni tukubira gale jennan tukubine oriner katfita jel deser katfita wan ergetu ballesa kanaf gize tukicha muratani galu dafis kana tugari da yeneti kana amanne fudanne ujeta dirra university no dabultun baratota muwem barnota gragratin saganta dile fi adletin barsisa ture kuma tokofdi basadi fentame afur guya kalesa ibc sera gaba sawajira de moto communicationi godina harar gelita abayo kafani university no dabultum baratota academy garagaratin barsature kuma to covid basadif shantami afuri degree jalkaban guya rai biser e bifamtota kaninkesa harkiso domi sadet dubartoto yimutan wolma galat university baratota sagantai dele figenatin gosa ogumma digdami sagalin barrota sani ordevaturani e biser sirne bakanarat taso kantasan presidentin university odabultum professor muktar muhammad ebifamtot ogumma baratanna wasacena dabachun qodesani akka batanif irgada maniru ሳይማን አስተማረን ኢትዮጵያስ ህይወቱን ለመቀየር ኡመተ ኢትዮጵያ ኦሶሂን ባረተን ኑበርሲሴ ጀረኝ ሳጅጂሩ ፈዲናግደን ጭምሶፍ ጨራቂ ጉዳዋን ጋፈቶፍ ትጋፈቶማ ወላን አከሰንረ ጅሩ ሁበተን ያካካተኒፍ አብዲ ጉዳን ሲነራቀበ በጋ ገመደን በጋ ገመነ እንደምታገለግሉ በጣም ርግጠኛ ነኝ እንኳን ደስ አላችሁ እንኳን ደስ አለን ስርናይ በከነረት ከነርገመን እቲያንቱን ፕሬዝዳንቲ ቡልቺንሰ ሞቱማና ኖሮሚያ ፊ ወልት ቀብዱን ቦርዲ ዩኒቨርሲቲቻ አዴ ጫልቱሳኒ በርኖትን ዋኑንዳፍ ሙርቴሳ ተውይብሰኒ አማናን ኤቢፈምቶት ከነነ ረጅሩስ ወላናቶ ኤራኒሩ ቢኩም ሲሄ ረኮ መተኸኛ ሂሁ ዳመዳለማ አረስ ወመንኸኝ ነገርጋር ሰኸኝ ወርባ ነገርጋር ከሰኸኝ ሰምበርባደ ዋንቴ ኡመታ ሀርከበነቴ ሰምቡ በነቴ ገርጋር ሰኸኝ ሰምበርባዱ ሀናፍ ሲኡ ፌቲ ጅራ ደንጀኔ አፋኒ ነው ቆፎሶንታን አፋኒ ዋተኮቱ በቹጋሪ አበተማ ሆጂቲኒስ ካኖ መተከኝ ገርሲሱ ሲነረጅራ ተጄቲና ማናይ ሲኒከሉ ጅጅረ መይሮማ
gama ummata fi motummatin nufe ogumma fi bekum sasanin akka tumsanifis amaniru saganta kanar tike summa kabaja tawun kanar gaman detan minister science fi technology fi barnota olano professor afor kasu yerga bagaguya ibba kesan kanan singe dabarsaniru science fi technology hawasa qaromina wajin tarkanfatu dandaw fi lammi gaba dunyarat dorgumata yumuf kan gargaru taw ibsaniru mitsamarubet sisra meskna biya karabiyachu yemitayu chigrochin Idowan irati ramadamtan maratti rakole argitan qorano fi qonno tasun technology formata akka umtanif hayota adunya swanta tanif ummata kenye beras dabartani ummata adunyaf akka buabustanif wamitan sidif dabarsa nante ya alam muhuran selhonachu alam inditagelgulu tren agarballo baratotni behamtotnis gosa barumsa baratanin imana sanitti kan micimsani kan batan tawdu bataniru ogumman baradda kananna akko gumma kotiti ummata kanko gumma ko irati gadibe ummato kango kesse gadibe makinan karara demo qofasontani hawasa kango kesse gadibe milan kesse deme ummato kango buwa bayi sanke ise jiran rakkine ummanni ke yibirajiru bekum sankabun birada abacuda qoppe departmenti barade fanan hawasa khiye yetu hala nakhan oson kare in nakara dibe kana kara wanin kare raithanu wajisu dumaratis baratotni qabte olano galmesan badafa maneru Halu molfakkatun universityin salale marsa sadaffan barattota kumatu kofi shantami afur mimmiwan barnota garagara barsisa ture bisiseram lammi namusafi gaumsa qaban horachudaf university tiyefanna kenne ojjecha jiras jedamira fulduratis kulkulina afbayina barattota calmat gudisuf kayi fate ojjecha jirachu presidentin university salale dr ganana ogofe sirna ibba kanaratti manijiru university chi dabalatanis dudafi ada hawasa oromo gudisuraf ojjecha akajiru he maniru Barnoonni guddina biyya tokkoo keessatti gahee olaanaa qaba. Kan ka'e yuunivarsiitii Salaalee barattoota barnoota qulqullina qabu kennuuf lammiilee gahumsa amansiisaa fi naamusa gaarii qabu oomishaa jira. Yuunivarsiitiin keenya erga hundaa'ee yeroo dhiyoo yaa ta'us malee gama baruuf barsiisuun qo'annoof qorannoo tajaajila hawaasatiin hojii guddaa hojjechaa jira. Keessummaan kabajaa deetaa ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo Dr. Saamu'eel Kifilee eebbifamtoonni baga gammadan jechuun ogummaa barataniin hawaasaa tajaajiluudhaan imala biyyattii milkeessuu qabu ergaa jedhu dabarsaniiru. Wadda tamarraaqiyoota. Kabajamtoota eebbifamtoota guyyaarraa biyyi keenya Itoophiyaan rakkoo ammaa biyya keessaa fi alaa mudatee jiru. Qolachuu fi gaheen nama barate olaanaadha. Kanaaf isinis ogummaa argattaniin biyya keessan tajaajiluun tokkummaa biyyaa akka mirkaneessitan waamicha kunis ni dabarsa. Isin guyyaarraa kana irraa eegaluun qaama biyya ijaaru waan taataniif baga gammaddaniin isiniin jedha. Yemmissamarraa'u haayil akaal bamoonaachuu inkwaan dasi alaachuu laallu. Barattoota bara kana eebbifaman keessaa 428 dubartootaa jechuun Salamoon Abagaas gabaaseera. Daawwataa kan jirtan televizyiin Itoophiyaati gara oduu maddeen biyyaalaa irratti dabarra. BioNTech kan jedhamu kaampaaniin qo'annoo qorichaa Jarman waggaa dhufurraa eegalee Afrikaa keessatti wiirtuulee oomisha talaallii koronaa banachuuf karoorfachuusaa.